Mootummaan komiiwwan madda rakkoo hawaasaa ta'an adda baasuun deebii itti kennaa jira. Piroojeektiin bishaan dhugaatii godina Booranaa aanaa Areerootti waggoota 18 waliif komii ta'aa ture hojiitti galuun furmaata argachuu kan dubbatan jiraattonni aanichaa bishaan barbaacha fageenya kiiloomeetira 20 ol halkaniin deemanii rakkachaa turuu kan himan piroojeektii mootummaan hojjeteen rakkoo jala baane jedhan. Halkan sa'aaddee yaana hin bullu sa'aaddee yaane duddallee taanaan geejjiba labbaan qabaatee dhaafannaan nadheen ulfallee taanaan Oosisallee taanaan daa'im jissinee ulmaa ofeetee ijoollee waggaan guutiin yeroo ta'ellee rafisnee sa'aaddee bira yaane ciqqisnee nami argate sunuu hadhabuullee jirtu nami argate barii saa 12 irraa galleetti sa'aaddee yaane amma wanni sun cufti nurra baddee galata waaqaa fi mangisti am saati feenetti ollaan keen kana hamu mul'ata kana manuma baane manuma waraabbanna. Bisaan sunu bisaan xiqqoo nami hin geenne nami guyyaa tokko dhabee borfaa argatu. Alammaata bisaanii haalli rakkisiisaan jira. Akkaataa immoo eegi bisaan kan arganne guddoo waan dansaa arganne. Piroojeektoonni finnaa fi bishaan lafa jalaa mootummaan hojjechaa jiruun rakkoo bishaan dhugaatii hawaasa horsiisee bultoota aanaalee godina Booranaa fi Boorana Bahaa furaa jiraachuu bulchaan godina Booranaa obbo Abdusalaam Waariyoo kan dubbatan. Naannoo horsiisee bulaatti jiru rakkoo bishaaniiti. Kan irraa ka'ee mootummaan xiyyeeffannaa cimaa kennee keessattuu baadiyyaa irratti finna piroojeektiin uummata horsiisee bulaa akkamitti bishaan qabatee beeladaan isaallee argachuu qabaa jedhameetiin hojjetamaa ture. Bishaan kun maddi isaa galchatirraa ka'a. Galchatirraa ka'ee aanaalee godina Booranaa baay'ee isaanii keessa qaxxaamureetti karaa aanaa godina Booran Bahaa Areeroo leekka dhufu. Keessattuu erga bishaan kun bahuu jalqabee aanaaleen godina Booranaa aanaan Dilloo, aanaan Yaaballoo, aanaan Elwayyee bal'inaan fayyadamaa jira. Komiiwwan hawaasaa gama bishaan dhugaatiitiin godinichatti mudataa ture furuuf mootummaan xiyyeeffannaa kenneen biiroon bishaanii fi enerjii Oromiyaa dhaabbilee federaalaa waliin ta'uun rakkicha furaa jiraachuu ittaanaan biirichaa obbo Araarsoo Abdullaatiif kan himan. Ruutii kana qofarra kan hojjetame siimuu gubbaarraa haga mataa gafarsaatti kan hojjetame qoftiin gara qarshii biiliyoona takka tuqaa lamaatiin kan ta'u ni dhaabbata OCCtiin gara biiroo bishaanii fi enerjii Oromiyaatiin hojjetamaa ture. Kanaaf yeroo nu hafe yeroo ji'a tokko keessatti olmost gara ji'a lamaatti tootaalii piroojeektiin masmarri ruutii kanaa kan xumuramee keessaa bahu ta'a jechuudha. Hawaasni Booranaa sababa hanqina bishaaniin namaa fi horiin miidhamuun ardaalee jilaa badhaasaattis jila geggeeffachuuf rakkachaa turuun piroojeektiin kun komii hawaasaa deebiseera jedhan sadarkaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti qindeessaan kilaastera hawaasummaa obbo Saadaat Nashaa. Bishaan gargaarsaa raashiniidhaan bootteedhaan qoodamuun kan gargaaramaa ture. Mootummaan jijjiiramaa rakkoo kana laalee bajata guddaa ramaduudhaan galchatirraa ka'ee hanga siimurraa immoo hanga Areerootti aanaalee Areeroo Yaabelloo aanaalee biraas karaa dhaqqabuu danda'uun asiin gadi darbee bakka biraas karaa ce'uu danda'uun hojjetaati kan ture. Hawaasni mootummaa cinaa akka dhaabatuu fi piroojeektoota argate kunuunfachuu akka qabus dhaamu. Kuni uummata keessatti hiikoo guddaa qaba, gammachuu guddaas qaba. Uummannis mootummaa isaa cinaa dhaabbatee jijjiirama tumsee fayyadamaa ta'aa jira. Karaa kanaan yoo deemne dhimmoota hanqatanillee guutaa akka deemuu dandeenyu homaa shakkiin hin jiru. Uummanni keenya carraa amma argateen itti gargaaramuun akka eegametti ta'ee piroojeektiin kun kunuunsa hin barbaada. Sirnaan itti fayyadamuu hin barbaada. Kanaaf kunuunsee yeroo dheeraadhaaf itti fayyadamuu isarra jiraata.